Ahbaabi, viidiyoo sakandii 31 odoo intarviyuu nama tokkootiin ilaaluu ture. Namtichi namticha kaan gaafata. Maal ja'aani akkamitti akkana sii dabartee ati maltaay miliyeenara taatee jeen. Salaamtaa isinirraan irraanfannee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan tana Qur'aanni nutti ni odeessa, hadiifni ni odeessa, ulamaa'iin teenyaas ni odeessiti. Nuti garuu dhagayuu dinne malee. Aboo, warra nama dhagayu Rabbi nu haa godhu. Yeroo kana namtichi maal jeen ni beekta? Saahiboota kiyya warra hin jirreen jiruu tiyya keessaa baasee jedhe. Eegasii OQP jedhe, only quality people. Only quality people. Eegasii hin bakka tana gahee. Arra duraas numaan jedhe, saahibni liiftiidha. Yookaa ol hin deema, yookaa gas hin deema. Irra hedduun namaa, nama ati saahiba jettee qabattu, saahiboota keetii miti. Followerii hedduu takka qabda TikTok irratti, Facebook irratti, YouTube irratti. Anis numaan qaba. Namni kun cufaatu saahiboota kiyya jettee ni adda. Inumaa bar garii wanni follow si godhu dogoggora keetii jecha follow si godha, guyyaa dogoggorte dhukkee sirraa kaasuudhaaf. Ani garuu isaanis warra kaan irraayis dubbachuu fadheeti miti. الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل جي رسول صلى الله عليه وآله وسلم. Gurbaan tokko diinaa jaalallee isaati irratti tahaadha. فلينظر أحدكم, tokkoon keessan haa laaluu, من يخالل, nama jaalallee je'ee qabatu haa laaluu jee bar. Saahibaa miti bar, jaalallee. والله الذي لا إله غيره, bakka tana itti yaaddoo qabna. Aboo, nutis gaarii nu godhee saahiba gaarii Rabbi nu haa baasu. Assalaamu alaikum warahmatullah.